እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አከም ጅርተኒ ፈያ ኬሰኒ አሸማር ከፉኔ አላችሁ ተጠፋፋን እኮ ከጠፋን ቆየን። እንኳን በሰላም መጣችሁ። ጠፋችሁ እኮ ጠፋችሁ። በሰላም እንኳን በሰላም መጣችሁ ልጆች። አላሁ አክበር እኮ ጠፋችሁ። ሚዲያ ሁሉ ተጨነቀ እናንተን ሀጣ አላህ Haimeen egaa birankiin kun dhaabatu isheerraa iddee deemte guyyaa sadiidha. Buttaa jaraa sargii gara hawaasaa kana iddee deemte jechuudha. Guyyaa sadii geessetti. Fetsumeeti waamtee hamburukeen quban qabne. Kottuu jettee waamtee dhaqee jennaan haimee zarafamtee jirti hawaasaarraa naa bilbiltee jedhii jettee miskiina fetsumeen akkuma ajajametti waame Owa dhufuu fiigaa dhufee burukee maayinnaan kaba hawaasaa naa daawwalanii jennaan maaltu eenyusii daawwale maal taate haimeen jedhe dura dabarsee dhugaa rabbii wallaahi hin beekuu silkiis zarafamteetti silkii ishees rakkina guddaa keessa jirti jedhee fetsumeeni. Inni immoo wallaahi dhuguma seenee harki roomee abbaatti daawwaluu abbaatti dhiisu wallaalee hin daawwala hanshee bilbilli cufaadha as daawwala bilbilli cufaadha obboleessa isheettis daawwala bilbilli cufaadha. Akka kanaatti taphataa oolan jechuudha. Haimiyyee akka dhufteetti illee itti rarraatee yaaddeetta silaa maddii keessa hungattee nagaan gaafattu ammati mucaa maraachitu. ከተፋፋችሁ ቆያችሁ ደግሞ እንደዚህ አላሁ አክበር ተፋፋችሁ እኮ ሚዲያ ተጨነቀ አላሁ አክበር አማሳ ዱፍቴ ሁንገቴ ነጋጋፋችሁ ዲስቴ ዱረ ደበርሲቴ በራንኪ ከና ጀባቱ ረት ወጀቴ አይ ምስኪና ወላ እጀጀ ከሰላልት ሰዩ አብሽር ማሚቲ ብሩኬን ገራን ጀባቱ ይፈተማ ሲጎዳኒ ብሩኬ እኮ የቅርታ ልባላ አትጨነቂ ሀይሚዬ የኔ ምስኪን ወላሂ አካ ከነቲ ጨነቀኒ ጀቹዳ ሂንዴምና ጀዳ ፍጹሜን ሐዋሳ ዴምና ጀዳ ቡርኬን ሐዋሳቲ ማልፉና ፎልስጣባ ዴምና ጀዳ አካ ከናን ስልኪ ወረስቲ ዳወለኒ ናከኒ ጀናን አኒም ቤኩ ስልኪ ሳኒ ጀዳ አከሚን ስቲ ዳወለኒ ጀናን ፎልስጣባዳ ጀዳ ወራ ፎልሶታቲ ጀዳ onkadachi mu hattoota ta'uu danda'a maal beekamaa jedha kenniti daawwala quxurii moorrasitti daawwale sana fidii jedha itti hin kennu akkasiin isa cannaqaa oolani isaa booda immoo haimeen eddee okatteetu silkii ishee cuftee okatteetti itti baate jechuudha. Yoo isheen itti baate laa hinnayee wallaahi laazim qaldii akkasii maal qalladdu waan akkasii qalladamaa jedhe itti aaree jechuudha. Itti aaree wallaahi. Inni dhugaa see harki saroomme hatta namatti daawwalu obboleessatti daawwala as daawwala achi daawwala dhugaa harki isaa wallate jechuudha naasuu keessa dhuguma see yaa rabbii jedhe harka ol qabe. Kanaafiyyuu haimeen akka kanaan ija keessa laalti nagaa rabbiillee isheen gaafanne aaree makiina keessa bu'ee kutee bira darbee galee gara manaatti otoo isheen asii achi fiiddee fuuldura dhaabattu makiinaa gabbiinaa banuwattu cufee itti aaree biraa deeme jechuudha. Akka dhufteen pirankii irratti hojjettee yaadumsa guyyaa sadii illee otoo nagaan gaafatiin ufeerallee otoo hin jedhiin dura dabarsitee pirankii irratti hojjettee inni buttaa jiraa jirti si'aa jira. Isheen immoo gara hawaasaa jirti seeboo isheen gara buttaa jiraa dhuftee jirti jechuudha. Akka kanaan sapiraayisii cimaa kana irratti hojjettee naasistee jechuudha. Naasuu keessa baay'ee kutee biraatii nagaa rabbiillee isheen gaafanne isa guyyaa tokkotti daqiiqaa tokko waliin obsine jarri nagaalleen gaafanne aarii keessa makiina keessa bu'ee biraa deeme wallaahi ay miskiin haime in araaramtaati abshirama bilbilteennan dhiifatama godhaatiin aariinati naariin jeja keessa laalte miskiina wallaahi hin bareedde immoo maashaallah eddee buttaa jiraan kun sii taateetti gara finfinnee kanas sii ta'uu didesiif ubba hin bareedde maddiin xiqqeessi guute gara gizee buttaa jaraa deemtu silumayyuu hin bareedde irra caala finfinnee kanatu sii hin taane dhugaa rabbii akkasittiin burkee aarsite xaffashee biraa deeme gaa nagaa rabbiillee hin gaafanne. Naga akkasitti maal taatetti harkatti bal'istee wallaahi maal taatanii wal caqacattu jettee otoo isheen dubbisuuf itti deemtu maal qalladdu qaldiin akkasii eessa jira jedhee makiinaa isaa banate keessa bu'ee otoo jarri fuulduraa basiife jarreedanii isaan gatee sokkee jechuudha jara lamaaniin. Iddee tokkotti dhiise jara lamaaniinu biraa sokkee jechuudha. Haqi deebisii jetti haqiitii dhaabachiisi jetti isheen immoo inni sokkee isaa dhaabachiisa gafassume yaa fassume yaa weelake simiteen kana qabu amma
Atillee maal goote miti himeedha ammoo kana baasee akkas jedhee asiin jedhee himeedha danda'uudha gaa maal godhu miti obsaa gaa maal godhu ture amma bilbiltee araarfatta himiyyee abshir hin dhiisa burkeen aariinis irraa gala yoo aariin irraa gala inni amma kana sii bilbila deebise amma araaramtaati borummoo gammachuutiin kootta akka har'aa kana hin cannaqin.